Akkam jirtu hordoftoota kiyya baga jiraatanii viidiyoo roozaa har'a argitanii jirtanii namoonni hundi keessan ni beektan namni isheen beekne jiru garuu irraa waa haasa'uu barbaade roozaan maaliif akka boosse namoonni hedduun osuma addan baafatiin faa koomentii achi jala guuttanii jirtanii baay'een keessan viidiyoo gadhumaa dhaggeeffachuun jaalattanii garuu koomentii akka ajaa'ibaa barreessitanii namoonni baay'een achi jala maal jedhanii nama akkatti si gube rabbiin haa gubu nama jireenya kee diige rabbiin haa diigu nama maal haa ta'u jalqabuma ilaaltanii barreessitanii viidiyoon sun viidiyoo daqiiqaa 18 na fakkaate ani garuu 18 sana ilaalee tuma xumure maaliif nama baay'ee hawwu nama baay'ee jaaladhu waan ta'eef rooza viidiyoo ishee xumura inni ilaala jechuudha otoo isheen daqiiqaa 18 miti sa'aatii 18 otoo ishee waraabde ilaalee xumuraa jechuudha dhugaa rabbi isinitti maaliif roozaa kana durumallee akka ta'aafi turte ni beektu akkan ta'aafi turte ni beektu waan ta'eef daqiiqaan 18 naaf guddaa miti garuu namoonni baay'een osoo addan baafatiin koomentii achi jala mee aqaa dubbisa roozaa jala dhugaa rabbi osuma addan baafatiin roozaan garuu maaliif bu'aa jirti haadha manaa abbaa manaa ishee harmee isaa boqotanii miire gaaf tokko abbaan roozaa maal jedhe amaatiin kee boqotanii jiranii yoo kana argite as bahi roozaa yoo kun si gaddisiise as bahi yoo sin gaddisiifne atasiyyuun baatu jedhee viidiyoo jette jira abbaan roozaa garuu roozaan har'a maal jette an isaaniin iyyuu wayin sapiraayizii gochuuf hin ture garuu immoo akka aarii go'een badee jetteetu kan harmeen abbaa manaa ishee duuteef jettee boo'u jirti jechuudha roozaan har'a kanaaf gaggabdeellee mana kiimii waan seente na fakkaatte maaliif guyyaa kaleessaa moo engadda abbaan ishee akkuma argitan isiniyyuu rukutee jira tarii namoonni baay'een isa fa'itti isinitti fakkaachuu danda'an no viidiyoo gadhumaatti yoo ilaaltanii dubbisan adda baafattu jechuudha jaartii duute sanaaf boo'u jirti jechuudha yookaan immoo amaatii ishee yookaan haadha abbaa manaa ishee haadha isaa jechuudha kanaaf dhugumatti nama boosisaa isaan anaaf nama gaariidha nama akkaan na jaalatan nama akkaan na kabajanii guyyaa tokko bicha arge yookaas immoo guyyaa tokkollee sapiraayizii isaan gochuu barbaada guyyaa tokko isaan arguu barbaada jetteetu boo'u jirti seenaa itti ta'e maaliif waa tokko osoo nan godha yookaan nan arga ijaan wal agara wal barra osoo jettu akka aarii taate adda baata jechuudha. Isheenillee akkuma aarii godheen bade malee silaa ni wanti ta'a jette garuu ani jireenya kana keessatti ani dhugaa rabbi isinitti himu jireenya dhaabee naannoo jireenya kana biyya arabaa toluufiin kana dura waggaa 4 jireenya manuma qabadhee waggaa 4 taa'ee haadhuma manaa akka jedhan sana waggaa 4 taa'ee qormaata baay'ee qaba ani dhugaa rabbi isinitti jireenyi qormaata baay'ee qaba dhugaa rabbi isinitti himan akka jireenya addunyaa kanarraa bu'aa bayii qabu hin jiru yoo abbaa manaa gaarii argattee abbaa manaa sittiin hinaafu keessaafu rabbi abbaa manaa hinaafu isinitti hin qabin dhugaa rabbi isinitti namni nama abaaranii nama abaaruuf yoo ka'an yookaas immoo nama arrabsuuf gaafa ka'an abbaa manaa hinaaftu sitti haa qabu jedhanii osoo nama abaaranii ana akka addunyaa kanaatti kun abaarsa guddaa natti fakkaata maaliif yeroo tokko yoo waa argan malee nama dhukkubsataaf beekaa jedhama nama beela'eetullee waa'ee nyaataa beekaa jedhama kanaaf roozaan kun rakkoon ishee fagoo natti fakkaatu garuu battalumaan nama tokko irraa arrabsuu yookaan irraa haasa'uu waan hin barbaanneef malee dhugaa rabbi isinitti rakkoo roozaa rakkoo fagootii dhufte yookaas immoo rakkoo nyaataa dhugaatii rakkoo manaa natti hin fakkaatu haa ta'uuti booda as ba'uu gadi ba'uu waan danda'uufi battalumaan nama arrabsuun hin barbaachisu arrabsiinis immoo faayidaa waan goonuu hin qabnu garuu carraa jireenya kana addunyaa kan ni isa tokkoof jireenya illee warqii gootii bakka birriillee ni badhaasti manallee ni addunyaa kana dhugaa rabbi isa tokko immoo otoo himanni boo'uu osuma imimmaansaa cuunfatu boolla seensisitii jechuudha keessaa faanaan akka gaayila kana addunyaa kanarratti han akka nama fakkeenyaaf mana abuu jireenya abuu yookaas immoo maallaqa dhabuutu nama rakkisa itti fakkaata maallaquma qabaattee jireenyuma qabaattee mana gaarii tokko qabaattee yoo namni takka yookaan abbaa manaa sitti hinaafa yookaan immoo haadha manaatu hinaafa yoo ta'e dhugaa rabbi sitti nagaa sin argattu jireenyi kees nagaan argatu yoo tolte waggaa 2-3 waliin jiraata achi booda adda baata na'aman maaliif yookaan si ajjeesa yookaan adda baata dhugaa rabbi sinitti kanaaf koomentiin keessan irra caalaan illee nama si gubellee ni beeknaa
nama maalii ta'e illee ni beekna waan akkasiiti. Kanaafuu hin booyine ka jettanii jajjabeessanii booyicha ishee haadha isaaf boo'u jirti. Dhugumatti nama boosisa maaliif tarii nama ishee kabajan ishee jaallatan ta'uu danda'a. Ilma ilaallee yookaas immoo ijoollee ilaallee haadha sanatti murteessuu hin qabnu. Haati sun tarii ishee jaallachuu, ishee kabajuu, ulfina isheef kennu, haadha manaa ilma kiyya jedhanii nama ishee kabaju ta'uu mala. Sila akkanatti gaggabdee mana yaalaa hin seentu jechuudha. Okay, inni itti aanu yeroo baay'ee of daganna. Dhugaa Rabbii yeroo baay'ee of daganna. Amma Roozaan kuni nama yeroo baay'ee imimmaan isheetiin sa'aatii ishee dabarsu. Namni hojiitiin dabarsa, haasootiin dabarsa, waan takka biiziif godhe dabarsa. Garuu Roozaan imimmaan hin dabarsiti. Yeroo baay'ee ilmi namaa kamuu nama inni dhiphanne fakkaata. Ani yeroo viidiyoo hojjechaa ture ijoolleen baay'ee waanuma ani gammachuu qabii baqa yeroo viidiyoo hojjechaa ture viidiyoo kana irratti waa hedduu isin gorsaa ture baqa ijoollee waa hedduu sirraa barannee waa hedduu baqa sanuu goote waa hedduu koomentii keessan as jala jira hagaadhaatti dubbisuu dandeessan. Garuu nama guyyaa takka yookaan nama injiraami baqa waa hedduu gadi baastee hin dubbattu. Nama akkanaan fakkaatu ilma namaa kana hundaa keessa ilaalte dhugaa Rabbii itti gubata ashaaraa cincaasaa jira keessi marrimmaansa. Ilmi namaa kun har'a fuula bareedee fuula furdatee as bahee kolfu kuni gaafa itti siqxee yookaan hiriyyummaa isa baafatte yookaan hicciitii isa duubaan dhageesse yookaan itti siqxee qoratte gubataa si caaluuti. Dhugaa Rabbii isinitti kanaaf addunyaa kanarra waggaa meeqa akka jiraattu waan hin beekneef jireenyi na hiphisetti halkanii guyyaa imimmaan roobsuun faayidaa hin qabu. Dhugaa Rabbii isinitti addunyaa kana bitteen deemtooti. Amma Roozaan umurii ishee irra caalaa imimmaan hin dabarsite yoon jedhe soban jedhu. Dhugaa Rabbii isinitti umurii ishee irra caalaa Roozaan imimmaan hin dabarsite kun immoo ta'uu qabu. Ilma namaa kamuu namni gammadee jiraatu jiru. Dhugaa Rabbii isinitti namni ilma namaa kamuu namumti ilma namaa ta'e namni gammadee jiraatu hin jiru. Dhugaa Rabbii beekaa irra darbeetu baqa jireenyuma kiyya hamma tokko jiraadha amma jiraadhu kanatti jedheetu irra darba malee amma fakkeenyaaf abaluun akkasii manni isaa akkasii fuulli isaa akkasii bareenni isaa akkasii jechuu dandeessan. Garuu waan mana isaa keessa jiru hin beektan. Gubata mana isaa keessa maal taate intala tokkotu biyya Arabaatii galte qabeenya qabdi. Abbaan manaa ishee qabeenya akkaan qaba. Isheenillee qabeenya ni qabdi. Manallee bakka hedduutti ijaartee galte. Maaliif yoo ati biyya qabeenya jiraate mana ijaaruun si dhibu. Waggaa 8 booda walitti dhufanii gaa'ila dhaabbatanii. Waggaa 8 booda gaa'ila dhaabbatanii jireenyi isaanii halkanii guyyaa gubaadha. Garuu isheen fuulli ishee haadha ijoollee lamaati. Nama heeruma gaarii fakkaattu. Innillee akkasi. Garuu halkanii guyyaa nagaa hin argatani. Nyaatallee nagaa nyaatanii kan dhugaa Rabbii kanuma keessa abbaan manaa ishee jalaa du'e. Abbaan manaa ishee kun jalaa du'e otuma ishee gubuu baqa dhugaa Rabbii isinitti namni garuu gaafa fuula ishee argu maal ofiin jettee abbaa manaa akkasii qabdu. Namni gaafa isa immoo argu maal ofiin haadha manaa akkasii qabu. Fuula isaa argite namni kamuu fuula keessi tilmaamu. Inni ta'u guyyaa takka boqonnaa hin argatiin jette seenaa osoo hin taane nama naannoo kiyya nama ni beeku. Otuma akkas ta'utuma guyyaa takka haadha manaa isaa kana boqonnaan argatiin innilleen ishee aarsaa isheenilleen aarsiti baqa jireenyillee saroo isaaniin galu garuu qabeenya qabu beeki. Kanuma keessa inni addunyaa kanarraa darbee jechuudha. Kanaaf jireenya keessan qabdan imimmaan hin dabarsina. An dhugaa Rabbii rakkoo hedduu baqa jechuun ani yeroo baay'ee imimmaan hin dabarsuun jaaladhu jireenya kiyya jechuun naam jechuu baatellee rakkoo adda addaallee jiraatus baqa maatii rakkataarraa aladhus baqa waan fe'ellee yoo ta'e ani ijoollummaa kiyyarraa kaase rakkinaaf harka kennuu fi imimmaan kiyya harcaasuuf badaan jaaladha. Ani gaafa boo'e baqa wanti natti cimee jiraame baqa wanta yookaan namni illee yoo du'e yookaan nama ani beeku yookaan nama injiraami yoo akkas ta'e malee abaluun du'e jedhamee imimmaan naa boo'u dhugaa Rabbii. Kanuma maaliif isin jechuu barbaade amma Roozaa akka ta'uttis amma jaartiin boqotanii warra jannataa isaanaa godhu. Isheen garuu amma gaggabdee mana kiimiseente achirraa imimmaan ishee roobsiti achi yoo kaatu haala jireenya ishee guba achi yoo kaatu badee maalii ta'e jetti kanuma keessa ofii ishee addunyaa kana dabartii jechuudha. Ilma namaa kamiif jireenya mijataa sitti fakkaatiin dhugaa Rabbii ilmi namaa kamuu gubataa isaa jiraata. Kanaaf imimmaan keessan dhugaa hin oolina. Dhugaa Rabbii imimmaan keessan lafa naqaa hin oolina baqa. Amma Roozaan sila obsa qabaachuu qabdi turte. Amaatii ishee jalaa boqotanii Rabbii warra jannata haa boo'uu qabdi. Xiqqoo boosse baqa obsuu qabdi. Maaliif atarra sammuu kee kanaaf yoo yaanne ofii kee xiqqoo umurii keechi bitachuu yoo hin barbaanne eenyutu si yaadee umurii keechi sii butame. Dhugaa Rabbii gaafa nama akkasumatti baqa ilmi namaa kamuu
akkuma kootti jiraachaa jira ilmi namaa kamuu aaraa jira ilmi namaa kamuu inde muktiyyuu bare amma mukti gaafa aabate irraafama bar qilleensa agartaa akka goo muktillee boqonnaan qabu bar muktillee laftillee boqonnaan qabu mee ilaala mannillee boqonnaan qabu manni amma ijaaramee xumurame itti deemtu qalamii isaa itti jijjiirta soofaa isaa itti jijjiirta lafa isaa itti waanummaan addunyaa kanarratti rabbi khalaqee boqonnaa hin qabu lafallee mee ilaala hin qotta irraa qoffarta hin nyaatta samii kana bichaatu nagaatiin jiraata jedhee yaadaan dhugaa rabbi isinitti hima samiin kun bokkaa gadar caasaa ola waan nagaa qabdutti fakkaatu kanaaf waan rabbiin uume hundi addunyaa kanarraa bakka jeeqamaatuma jiraata jeeqamaa garuu umurii kee gara caalu imimmaan hin dabarsita yoo ta'e kun siif miidhaa guddaa qaba dhugaa rabbi amma roozaan imimmaan ishee umurii ishee gara qixxetti yookaas immoo gara baay'ee jiraattetti imimmaan hin dabarsite roozaan yeroo ishee yemen jirtu bare yemanii kaastee haga har'a Itoophiyaatti imimmaanuma ishee harcaasaa ooltii jechuudha kun immoo mee faayidaa maal qabame dhugaa rabbi inni kaan inni si biraa kolfee hiriyyaan kenni si biraa kolfee gammadee jiraatu jireenyi guuteefis ittiin fakkaatin abbaan manaa isa cafaqaa gubacha amma namni tokko maal miidiyaa kanarratti baane abbaan manaa akkasii rabbi isiniif haa kennu dhugaa rabbiin kijibdillee hin kijiballe dhugaa rabbi isinitti baane abbaa manaa akka rabbi isinii haa kennu ilmi namaa kamuu kan waliin qoocaan hin jiru kan waliin lolli hin jiru namni nagaa ittiin jiraatu takka hin jiru garuu ni araarama hin wallolaa hin araaramaa jireenya isaa sirreeffata malee akkasumatti normaal nageenya jiraata abaluun bakka ammaa nageenya jiraadhu dhabe jettanii of hin jeeqina dhugaa rabbi isinitti hima ana amma ibbida sammuu kiyya keessa amma tokko gadi yaase isinii hime dhugaa rabbi isinitti hima ati immoo akka sammuun kee amma kana baatee taa'e ati akkamittiin ol jettee deemtee naan jechuu dandeessu dhugaa rabbiin kun argu dhugaa rabbii dhiphina hamma kana sammuu kee keessa jira ati garuu akkamiin dhaabattee deemtee inumaayyuu yuutuubirra as baatee haasa'u miti akkamitti of dandeessee deemtee naan jechuu dandeessu sila kanaaf waanuma argina takkatti boo'uu maraachuu wayi umurii waggaa meeqa qabdaayyuu an dhugaa rabbii roozaa kan nama itti siqee gorsu dibbiin gu'aama gorsaame warra itti siqtan warri hiriyyaa shitaata sirriitti gorsaame dhugaa rabbii sirriitti gorsaa bakka namni gubannaa keessa hin jirre hin jiru abbaa manaa yoo ta'ellee namni abbaa manaa gaarii faana jiraachaa jiru hunduu cinqamaatuma jiraata dhugaa rabbii